Mariin jala bultii haaromsa dhaddacha odaa murtii gaggeeffamee jira. Mariin paanaalii yaa'ii gadaasii koomandoo dhaddacha odaa murtii deebisuu fi haaromsuu irratti xiyyeeffate kun godina Boorana Bahaa magaalaa Bidireetti taa'amee jira. Maricha irratti hooggantoonni godina Boorana Bahaa abbootiin gadaasii koomandoo haadholiin siinqee jaarsoliin biyyaa fi qaamoleen garaagaraa argamaniiru. Waltajjichaan barreeffamni qorannoo seenaa ardaa jilaa madda walaabuu dhiyaachuun irrattis mari'atamee jira. Maddi walaabuu uummata Oromoof iddoo seena qabeessa qofa osoo hin taane ardaa jilaa ulfoo ta'uu marii kana irratti himamee jira. Kanuma bu'uureffachuun haaromsi dhaddacha odaa murtii hagayya 20 bara 2018 aanaa madda walaabuu ardaa jilaa maddaatti gaggeeffama. Yaa'ii kanaan lallabni garaagaraas ni eegama jedhameera. Odeeffannoo kanarratti daawwattoota keenya odeeffannoo dabalataa nuun biraan gahuudhaaf Awwal Huseen Boorana Baharraa argameeti kan jiru. Awwal akka moltee mee haaromsi dhaddacha odaa murtii gaggeeffamuuf jedhu kun egaa jala bultii isaatiin mariin paanaaliin gaggeeffameeti kan jiru. Akkuma oduu nuuf ergiteetti agarsiisu kana booda maaltu eegamaa taateewwan jiru mee daawwattoota keenya biraan gahuu dandeessa. Guddaa galatoomii Jamiilaa akka moltan daawwattoota keenya akkasumas Jamiilaa akka moltan jecha egaa akkuma oduu keenya silaa irratti eeramee iddoolee seenaa uummata Oromoo keessatti gahee olaanaa qabanii fi iddoolee haala addaatiin murteessoo ta'an keessaa iddoon seena qabeessi madda walaabuu kan eeramuudha. Ta'eewwan gurguddoo seenaa Oromoo keessatti raawwataman keessaa immoo inni tokko ta'ee haaromsa gadaa jaarraa 14ffaa fi jaarraa 16ffaa keessatti raawwatamedha. Jaarraa 14ffaa fi jaarraa 16ffaa keessatti ta'een guddaan raawwatame kun haaromsa sirna gadaa fi lallaboonni sirna gadaa gurguddaan kan itti lallabanii fi egeree Oromoo kan akeekan ta'uutu himama. Kanuma bu'uureffachuun immoo dhawaataan adeemsa keessa sababoota garaagaraatiin dhaddachi odaa murtii godina Boorana Bahaa aanaa madda walaabuu ardaa jilaa maddaatti argamu erga addaan citee waggoon 144 ol lakkaawamanii jiru. Egaa yeroo ammaa kana ammoo dhaddacha odaa murtii madda walaabuu waggoota 144 oliif addaan citee ture kana iddoo isaatti deebisuu fi haaromsa gadaa sirna gadaa sikkoo mandoo raawwachuudhaaf sochiileen garaagaraa taasifamaa turanii jiru. Sochiileen kunillee amma sadarkaa xumuraarra ga'anii guyyaa har'aa jala bultii irratti argamna. Hagayya 20 bara 2018 ifatti sirni haaromsa gadaa sikkoo mandoo akkasumas immoo iddoo isaatti deebisuun dhaddacha odaa murtii madda walaabuutti kan raawwatamu ta'a. Kana wajjin wal qabatee mariin paanaalii haaromsa gadaa sikkoo mandoo akkasumas immoo dhaddacha odaa murtii bakka isaatiitti deebisuu guyyaa har'aa godina Boorana Bahaa aanaa madda walaabuu magaalaa Bidireetti raawwatamee jira. Sirna kanarratti qaamoleen hawaasa garaagaraa abbootiin gadaa sikkoo mandoo akkasumas immoo hooggantoonni olaanoon bulchiinsa godina Boorana Bahaa argamanii jiru. Marii paanaalii kanarratti qorannoowwan garaagaraallee dhiyaatanii madda walaabuu jechuun seenaa Oromoo keessatti maal akka ta'e akkasumas immoo tumaaleen sirna gadaa jaarraa 14ffaa fi 16ffaa keessatti tumamanii turan egeree uummata Oromoo qajeelchuu keessatti akkasumas immoo irree uummata Oromoo itichuu keessatti gaheen isaan bahan marii paanaalii kanarratti barreeffama qorannootiin dhiyaatee jira. Keessaa madda walaabuu jedhamu akka ardaa jilaa sikkoo mandoo qofatti osoo hin taane guutuu uummata Oromootiif hiika addaa kan qabudha. Keessaa akkuma kaasee sirni gadaa haaromsi sirna gadaa jaarraa 14ffaa fi jaarraa 16ffaa keessa taasifame sun Oromoo sikkoo mandoo qofa kan ilaallatu osoo hin taane guutuun Oromoo iddoo kanatti wal gahee tumaalee sirna gadaa sana bu'uureffachuudhaan adeemsa egeree isaa kan ittiin qajeelche ta'udha. Marii paanaalii guyyaa har'aa gaggeeffame kanarratti kan eerame kanuma bu'uureffachuun bulchaan godina Boorana Bahaa obbo Abdurrazzaaq Huseen ergaa marii paanaalii kanarratti dabarsaniin mootummaan edaamu haaromsa aadaa wajjin wal qabatee hojiilee hojjetaa jiru keessaa inni kun dhaddacha odaa murtii madda walaabuu iddoo isaatti deebisuu kun agarsiiftuu guddaa ta'uu dubbatanii jiru. Hawaasa naannawichaa akkasumas immoo aadaa naannawa kanaa giddugala wiirtuu aadaa seenaa siyaasa Oromoo gochuudhaaf hojiilee jalqabaman keessaa haaromsi gadaa sikkoo mandoo dhaddacha odaa murtii iddoo isaatti deebisuu kun isa tokko ta'uudha kan dubbatanii. Kanumaan ol qabatee ammoo hoogganaan waajjira aadaa fi turizimii godina Boorana Bahaa obbo Boruu Galgaloos waltajjii kanarratti argamuudhaan ergaa dabarsanii jiru. Ergaa isaaniitiin isaanis iddoon kun Oromoo hundaafuu iddoo seena qabeessa ta'uu iddoo humni Oromoo itti itite iddoo Oromoon hegeree isaatti akeekee fi olloota isaa sabaaf sablammoota isaan biroo wajjin haala kamiin nageenyaan jiraachuu akka danda'u iddoo itti labse ta'uudha. Kan himanii kanaafuu lallaboonni jaarraa 16ffaa fi 14ffaa keessatti lallabaman sun akkuma ta'ee olaanaa ta'anii egeree uummata Oromoo qajeelchan yeroo ammaas immoo jala bultii haaromsa gadaa sikkoo mandoo dhaddacha odaa murtii iddoo isaatti deebisuu jalatti argamna. Kanaafuu kunis immoo tarkaanfii egeree uummata Oromoo keessatti
haala bu'uura ta'een akka gaggeeffamuuf gama hundaanuu qophiin xumuramuudha kan eeranii akkasuma immoo abbaan gadaa sikkoo mandoo Aliyyi Suruur sirna kanarratti argamuudhaan dhaamsa dhaamaniin iddoon kun akkuma dura jedhee Oromoo hundaafuu wiirtuu giddugala aadaa seenaa fi siyaasaa ta'uu isaatiin Oromoon hundumtuu hagayya 20 gaafa roobii iftaanii jechuudha waltajjii kanarratti argamuudhaan sirna kanarratti qooda isaa akka bahu dhaamanii jiru yeroo ammaas gaa magaalaa Bidireetti argamna magaalaa Bidireetti gaa Oromoon sikkoo mandoo akkasumas immoo Oromoon biroos gaa waltajjii kanarratti argamuudhaaf magaalattiitti argamanii jiru mariin paanaalii kunis gaa haala milkii ta'een akkasuma immoo kallattiiwwan xiyyeeffannaa haaromsa gadaa Oromoo sikkoo mandoo irratti wantoota xiyyeeffataniin dabalameeti kan gaggeeffamaa ture kanaafuu gaa keessaa guyyaa boruurraa jalqabee lallaboonni garaagaraa dhimmoonni haaromsa gadaa sikkoo mandoo wajjin wal qabatan akka raawwatamanidha kan eegamu walii galaan immoo sagantaan xumurasaa roobii dhufu hagayya 20 jechuudha bakka qaamoleen hawaasaa garaagaraa argamanitti sikkoo mandoon dabalatatti immoo abbootiin gadaa gosoota Oromoo isaan biroollee argamanitti gaa guyyaa har'aas abbaan gadaa Walloo argamanii jiru kanneen isaan biroollee bakka argamanitti gaa roobii dhufu jilli guddaan ardaa jilaa maddaatti gaggeeffamuudhaan gaa haaromsi gadaa sikkoo mandoo dhaddachi odaa murtii waggoota 144 oliif addaan citee ture ifatti kan haaromfamuu fi ifatti iddoo isaatti kan deebi'u ta'uudha Jamiilaa iddoo kanatti kan odeeffannee jechuudha gama kootiin odeeffannoowwan bira jiran isaan kanadha tarii wanta biraa kaasoo jiraate itti fufuu dandeenya gama kootiin isaan kanadha har'aaf odeeffannoowwan qabu. Hay galatoomii awwal odeeffannoo bal'aa daawwattoota keenya biraan geesseef halkan gaarii.